Laa ilaaha illallah. Falakal hamdu wa syukru daiman lak. Ya Allah, ma'azamak. Lakal hamd. Ya Rabbana. Share godhi. Lakal hamdu yaa kilaaqana. Yaa Rabbi, galanni yeroo billion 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 sitti haa jiratu, ya Allah. Fani'mal mawlaa wa ni'man nasiir. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa anta, subhanak, subhanak, ma'azamak. Subhanak. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. ولا نعبد إلا إياك مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله. سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاما دائما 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 لكل الأحرار في العالم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adada salaama isin gaafadhu beeku har'a. Salaama qofaaf isin bira dhufe, maal isinirraa barbaada? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaa Rabbi, maal sii taana? اصبروا إن الله مع الصابرين. صبرنا يا إلهنا ويا مولانا. Kanaaf obsine. يا الله، لك الحمد يا ربنا ولك الشكر يا ربنا. لا إله إلا الله. تحية لكم أحرارا. Warri ahraara taatan, ahraara yoomumaa Rabbi ahraara isin haa godhu. فنعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله. سبحانك ما أعظمك. سبحانك. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سبحانك ما أكرمك. فلك الحمد والشكر دائما لك. Oromo. Allahu Akbar. Gammachuu akkamii isinitti mul'isame? Akkamii barbaaddan? Gammachuu akkam barbaaddan? Maal akka dubbadhu barbaaddan? Maal akka dubbadhu barbaaddan? Rabbiin galatoonfadhee eega Rabbiiti. Maal akka isiniin jedhu barbaaddan? Waan isiniin jedhu qaba. فلك الحمد. لا إله إلا الله. ما أعظمك. Gammachuu akkam barbaaddan? Gammachuu akkam akka isinii haa kennu barbaaddan amma isin? Gammachuu akkam narra barbaaddan? Yaa ilaahina, gammachuu narra hin barbaadina, mootii alamaa bira barbaada har'a. Qabsoo, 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 wammaa addarraa ka adada qabsoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yoo shuukkoytee sirra ciiftu mirga keen argattu. فلك الحمد يا ربنا. Ruuhii tee kennitee jennaan qabsoo teetiif, mirga keetiif, saba keetiif waan yaadde argatta. Ila argatte har'a. فلك الحمد يا ربنا. فلك الحمد يا ربنا. رغم الجبناء. Osoo sodaattuun ganamaa galgalan du'aa sodaattu dubbanne funyaaniin. فلك الحمد يا ربنا. فلك الحمد يا ربنا. Nama miidhuuf takkaan dubbanne nu. فلك الحمد يا ربنا. Namni haa miidhamuuf takkaan dubbanne nu. فلك الحمد يا ربنا. Namni haa dhiiguuf takkaan dubbanne nu. فلك الحمد يا ربنا. Namni haa saamamuuf takkaan dubbanne nu. فلك الحمد يا ربنا. Namni haa kararratti wareegamuuf takkaan dubbanne nu. فلك الحمد يا ربنا. ولكن ثم ولكن ثم ولكن ثم ولكن adada isiin hin beeyne. Adada isiin hin beekamne. Rabbii galchina. Rabbii galchina. Rabbii galchina. Jawwee koo. Leenca koo. Leenca koo. Qabsaayaa koo. Nama haqaan dhaabate koo. Osoo shiira jirtu shiira xarxu hayxi kee si baafte. Galatoonfadhu Rabbii kee. Galatoonfadhu Rabbii kee. Baqqee koo. Leenca koo. Hamzaa koo. Leenca koo. Eenyu jedhee akka hojjaan baasu hin qabu ka adada isaanii. Osoo isin falmattan Rabbiin haqa keessan isinii kenne. فلك الحمد يا ربنا. فلك الحمد يا ربنا. ويا إلهنا ويا خالقنا ويا مولانا ويا رازقنا. Oromoo amma maal dubbadha bara? Waa baay'ee sammuu kana keessa na galee waan dubbadhu wallaalee bara. Nama arrabsaa. Laa yumkin nama arrabsuun. Laa yumkin. Iman danda'amne nama arrabsuun. Faaruu eega Rabbitti galfadhe. Itoophiyaa wanni jedhamtu dachii sun har'a roobni nagahaa isii roobe, falakal hamdu yaa rabbana. Waytii duraan iyyinu ganamaa galgala ruuha teenna kennine, wammaa adirraa kan ruuha teenna ka kennine Oromoon kan beeyne. Isinii galaami ruuha teenna kennine ganamaa galgala ka iyyinuuf nuti kun haa dhufuufi. Biyya haa diigamtuufi miti, biyya haa salphattuufi miti, kun haa dhufuufi. Osoo kun awwala dhufe, osoo kun awwala dhufe, osoo jechi nu jennullee nurraa fuudhame akka kaanii fuudhamutti, biyya akkanatti hin diigamtuu turte. Walaakin biyya haa ijaaramtu jennaadha. Biyyatti rahmanni haa roobu jennu har'a. Waldhabbii keenya wajjaan haa hiikannu jenna har'a. Walitti duuluu haa dhaabnu jenna har'a. Wayita akkana jennu falakal hamdu yaa rabbanaa jenna har'a. Har'a wamaa adraakum har'a. Kaleessa wamaa adraakum kaleessa bilaa adad, bilaa adad, bilaa adad. Mirga keetii falmadhu, miidhaa namatti hin dalagin. Warri miidhaa namatti dalage haga ammaa diigamaa jira. Diigamaa jira. Mootummaa biyya jiru. Wanni kaleessa nu dura dhaabannee falmannee wanni kun hin ta'u jenneef ila waan haganaa nu awwaadhaa jenneen kana nu awwaachuu dinnaan biyyi rakkinni addunyaa hundi itti ka'e. Har'a ammoo yoo mootummaan istiraatiijii ofii jijjiirte sammuu teenna itti jijjiiruu qabna. Walaakin Oromoo, walaakin hin dagamnu, haqa teenna irratti ammallee borullee ni falmanna. Haqa nama biraan tuun, haqa Amaaraan tuun, haqa Silxeen tuun, haqa Uraageen tuun, haqa Tigreen tuun. Walaakin haqa teenna irratti har'allee borullee gammaddanii fitin jedhinaa girrisaa akka isin hin jedhan san irratti haqa Oromiyaa, dachii Oromiyaa waan qabdu irratti, haqa teenna irratti, mirga keenya irratti eenyumaa bootaan kennu kana jayyidan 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 akkaan beekaa. Mirqaantanii nashaaxanii maaliin ta'ina? Nashaaxanii keessan tarina. Walaakin baga gammaddan. Baga gammaddaniif dhufe takkaanaa kaarabaatii godhatu argitanii warra siyaasaa warra kaarabaatii godhatutti baheef ila gammachuuf xaxadhean. Sa'aatii 2rraa isa hidhaa jirayyu. Baga gammaddan. Yaa dubartii mana Arabaa keessatti halkanii guyyaa jawwee jettee boottu, baga gammadde, wallaahi laaziim. Leenca koo. Baqqee jettee boottu, Hamzaa koo jettee baga gammaddan. Kanaaf qabsooyne, baga gammaddan, wallaahi laaziim baga gammaddan. Bakka jirtanii dachii Itoophiyaa baga gammaddeeti. Wakaasatan dachii Oromiyaa baga gammaddeeti. Mirga kee ka ati falmattuuf Rabbi har'allee sii haa fidu, borullee sii haa fidu. Walaakin nullee sii falmannaan shakkiin kana ammallee itti deebine siin jenna kana. Sin dagannu. Sin dagannu. Har'a dubbiin dubbadhu dubbii gammachuuti. Dubbii gammachuuti, wamaa adaraa kan gammachuudha keessa jirtu ta wasfiin isii hin beekamne ka dubbii hin qabne an ammoo maal akka isiniin jedhu naan galu. Maal akka isiniin jedhu naan galu. Walaakin takkattiin isiniin jedhu jira. Ayyubanaa takkattiin isiniin jedhu. Warri looyini mirga ofiin argatu abadal abadin kajeelina. Mootummaan amma biyyarra jirtu tun jubanaa mallaqaan jijjiiramte irra har'a Jawaariin irra jaalata. Jawaariin irra jaalata. Jayyidan jayyidan maaliifi shajaa waan qabe akkana irra du'a. Baqqee irra jaalata, shajaa waan qabe akkana irratti du'a. Walaakin mirga keessaniif falmadhaa isiniin jenne, warri mirga ofiitiif falmate mataa isaa ol fuudhee deema. Irfaa ra'asa mataa kee ol fuudhi, jawwee koo, baqqee koo, hamzee koo ka adanni isaanii hin beekamne warra har'a yaatan tanki'u baga yaatan. Ala kanaa halkanii guyyaa hirriba isinii dhabne baga baatan. Baga qilleensa waan nu keessa jirru argitan. Baga Oromoo tamsaatetti gadi yaatan. Baga warra siyaasaa ka siyaasaan dhibetti gadi yaatan tanki'u. Siyaasaa isinii dhiifna amma. Isinii dhiifna amma, har'arraa kunoo kaarabaati walaa kadaan hin jiru laal tanki'u. Baga itti gadi baatan. Baga kaayoo keessanitti gadi baatan, kana gammachuun jiru amma. Oromoon hundi, Oromoon Jimmaarra akkam jirti? Magaalaan Jimmaarra yoo roobni duraan hin jiraatin roobee jiraadha. Roobe jechuun uummanni rooba osoo hin ta'in uummanni qanani'ee jira. Arsii koo sikkoo mandoon. Harargee koo ganda leencotaa hunda waliin qabe walloon. Walloon waa baay'ee jijjiiramni kun dhufa Oromoo. Dhageechi abboo asii gadi deemi, Gujii fi Boorana keessa dhaqi, waa baay'ee waa isinii jijjiira Oromoo kun. Nuti biyya teennaa hin dalayna yoonaa achillee wamaa adaraa kun jecha an jedhu kana ka isin hin fahamne. Amaara roorrisu irratti hin jirru nu. Tigree roorrisu irratti hin jirru. Walaakin waan Oromiyaan barbaaddu Oromoo nu godhaa jechuun har'allee ni gaafanna, gaafii borullee gaafannu. Walaakin biyyi nageenyi bu'ee walqixxummaan biyyaa haa argamu jechuu irratti. Thank you. Thank you. Thank you, thank you kana hin jibbinaa. Thank you kun cimaadha, wallaahi alazim. Thank you. Walqixxummaan biyyaa haa argamu jechuudha. Biyya keessatti waraanni haa dhaabatu, ajjeechaan haa dhaabatu, namni wareegamuun haa dhaabatu, namni gudeedamuun haa dhaabatu. Warri saffaa keenya jiru yookiin huduuda keenya jiru, istikaayotiin huduuda keenya jiru nutti gammachuurraa haa dhaabatu. Suudaan nutti gammachuurraa haa dhaabatu. Warri Eertiraan dawlaa faashiyyii fi badde nutti gammachuurraa haa dhaabattu. Shu'uuna Itoophiyaa keessa seenuu hin qabdu. Kun marii biyyoolessaa jechuun kana. Kan qarqaaru kana, kan waliin dhaabannu kana, shokolaataa mallaqaa si guuratee biyya diiguu miti. Kana sirra barbaanna mootummaa. Wayittiin nu duraan si kennellee si jibbineetii miti. Istiraatiijii attiin ittiin deemtu kanattu istiraatiijii biyya diiguuf falmannee dhaabanne. Wayita namni birrii doolaaraan alarraa galchitee itti guurte si wajjin ijjiru, si wajjin hin iyyine. Maaliif biyya haa milkooytu istiraatiijiin.